ana dhiisi reeffi koo biyya kana keessa hin ba'u waadaan qaba eenyu ani ji'a sagalitti hin dhaladhe ijoollee sabiyyii ijoollee xixiqqoo wareegamte diina dhaabatte wareegamsaniin adda miti ani I am proud biyya kana jiraachuu biyyatti gammachuu gaariin qaba qilleensa biyya kiyyaa irratti ummata kiyya jidduutti umrii kiyya hanga hafte beekumsan qabu dandeettiin qabu ummata Oromootu Oromiyaa ummata biyya kana gargaaruun barbaada kanammoo abbaan fedhe ija baase amma addatti rasaasa yoo kan qaban taate ijan libsadhu I will be happy koflan du'a malee biyya kana bineensatti dhiibnee biyya keenya deemna waggaa 50 deemneerra gammoojjii Somaalee keessa gammoojjii Arabaa keessa qorra biyya alaa keessa no way amma booda qabsaa'aan biyya kanarraa alagaan ija baafteef abbaan irree ija baaseef dheessu ummata Oromoo ganuudha ummata Oromoo wajjin gatamna malee ummata Oromoo hin gannu never ever bakka kuni firris alagaanis beekuu danda'uudha qaba kan mana keessa abbaa irree ta'uu barbaadus kan ala keessa deebi'ee ummata Oromoo gabroomsuu barbaadus sabrii godhuu qaba from now on Oromoon hin baqatu amma booda Oromoon gara takkitti hin deemu biyya isaatirraa Oromiyaarraa dachee isaatirraa Finfinneerraa dhumne barbaaduuf na malee